Rabbiin deebine. Rabbi kennan nu deebise. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Akkasuma jismiidhan kiyya lafeedhan duyda tiyyaa bakka jirtan maratti, jismiidhan kiyya daraaraa onnee teennaa, gabii ija teennaa, bakka jirtan maratti, dhiiraa dubartiin, ilmoolee teessan hundaan wajjin, sodaan Rabbii amaanaa. Qe'ee Daarussalaam jedhamu kana dirshaa kee ka achi jiru namni si harkaa dhaala. Moonaa Daarussalaam jedhamu kana hiree tee ta achi jirtu namni si harkaa fudhata. Itti qophaa'i. Dargaggeessa tawbaa, huural eyniin gassi daaw'ataa jirti. Akka maletti sin agarre. Sihii haraama laaqate, sihii mana fincaanii bu'ee matatti dibatee najisaan bahe akka sin agarre. Rabbi si haa salphitu, salphadhu, anaa si Rabbi walitti hin qaddarin siin jetti. حور مقصورات في الخيام akkanatti faarsa Rabbi. Golloo bootaa idaayyaan qubattu qubatti jedha Rabbiin kenna جل وعلا. Ta duniyaa dhiisi, ta jannataatu teessuman faarfamtiin gartu. Ati dubartiin tateette jedha Oromtichi, tateette adeemtu jibba, ta deette, ta beeyte, ta keette jedha. Ta harka irratti nyaattuu miti. وقرن في بيوتكن jedha Rabbiin kenna jedhan. Taa'a jedhaan, mana qabadhaa taa'a jedhaan. Yoo olii gadi ceccehan, meeshaan kun meeshaa dhabaati, budatu arga, qalbiin isaanii xocheedha akka malee ta'anii, takka najisaa hallamuun mi'aayanii, takka xuraayallamuun qulqullaayanii. Kanaaf shar'iin Rabbii kennaa akka qacceen ummata Muhammad hin cinnee fi akka ilmi tartiiba hin qabne biyyatti hin oomishamne dubartii teenna ol dhooggiti. Waan ummanni ummii irraa taheef jecha, الأمة من الأم. Wanni deemu ka ati argitu kuni kulliin, profeesarri, maajisteerri, doktoorri, culamaani, hayyuun, caaqilli ka tartiiba adda addaa qabu kuni kulliin garaa dubartii kanatu oomishe. Hatta ambiyaan Rabbi illee garaa dubartii irraa oomishame hundi isaa. Makkalli dundumaan ka meeshaa hin qabne, ka gara hin qabne, ka haajaan isaa durbaa dubartima agaabaluu, nyaachuu fi dhuguu, achi bobba'ee galuu, ka ija ballaa garteetiin akka korma ballaatitti namarraan bu'ee bayu kun illee garama kanatu oomishe. Hin makmaaka, dubartiin garaan haadhaa barruu jedha. Ka meeshaa qabuu fi ka meeshaa hin qabne illee isumarraa baya jechuu. Nama meeshaa hin qabne Rabbi nun taasisini. Ilma faayidaa qabu, ilma gatii qabu, ilma tartiiba qabu, ilma kallattii barbaachisaa tahe kullitti isa barbaadan Rabbi nu haa taasisu. Rabbi tartiiba nurraan fixini. وهكذا إخوتي وأحبتي في الله، دار السلام qe'ee tanaa qophaaya. دار النعيم، دار الخلد. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. عمل صالح، إيمانا في hujiin gaariin wal qabatee deema, addaan hin ba'u. إن الذين آمنوا warri haqiiqan na dhugoomsee، وعملوا الصالحات achi deemaa, achi deemsaa fa'i deebii ofii keessatti gaarii dalagan, firdawsitu bootaa qubsuma isaaniiti jedha Rabbi. Gaarii jechuun maal inni? Dalagaa gaarii jechuun maal inni? Waan ati malaagaan dhoytee hin bareeda jettu kana, waan namni irratti walii galee, waan namni irratti walii galee, laa, waan namni faarse, waan mi'aahe, laa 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 laa. Dalagaa saaliha jechuun, dalagaa gaarii jechuun، عمل ابتغي فيه وجه الله جل وعلا. Hujii yoo isa dalaydu ati fuula Rabbii itti kajeelte, hujii yoo isa dalaydu ati fuula Rabbii itti kajeelte, ka qallaba ija banii Aadam si harkaan tahin, ka qallaba gurra banii Aadam si harkaan tahin. من عمل عملا أشرك معي فيه تركته وشركه jedha Rabbiin kenna حديث القدسي. Namni dalagaa dalage ka dalagaa daleegsisan keessatti natti nama biraa dabale, gurra ambaati, ija ambaati, تركته وشركه isaa fi dalagaa isaa ka najisa shirkiititti laaqamte san illee lafa kaaya an jedha Rabbi. Waan Rabbi lafa kaa'e namuu lafaan fuudhu. Waan Rabbi lafa kaa'e namuu lafaan fuudhu. Ija banii Aadamitti akkas irraa hin surre hin sunne. Faarfaman barbaadin, lallabaman barbaadin, dalagi. Narraa jaalattee Rabbii kiyya jedhii golgola halkanii itti bo'e dalagi. Qeebalamtee Rabbii hoo, oduun tiyya maaliin si bira jirti jedhin. Dalagi, hujii irraan dhaabatini. Oduun tiyya si biratti maali, Rabbii kiyya? Oo, guyyaa qiyaamaa gaafa si bira dhufe, warra ifaajeen ta'e duniyatti badde, ija banii Aadamiin si harkaa sutte, gurra banii Aadamiin si harkaa sutte warra jettee walii wayinaan jettaa jedhiin. Aakhiraan Baalee diida'aan hin qabdu. Aakhiraan Sikkoo Mandoon hin qabdu. Aakhiraan baddaa gammoojjii hin qabdu. Ardun beydaa'un naqiyya ka qursati naqiyyin jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukhaariin qabu keessatti. Ardii machallaa qulqulluu qululluu buddeena huubni irraa gingilfame fakkaatu fakkaatti jedha Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Leysa fiihaa maclamun li ahadin bakki tuni bakka kana jedhee ka namni tokko himuu hin dandeenne. Kanaaf guyyaan gaafasii gaafa akka maznaanyaa fi imala ambaa deemuu fi bootaa adda addaatitti niitii harka qabanii dhiirsa karaa hin beekne niitiin harka qabdee waliin deeman sanii miti. Wal baqata namuu. Wal baqata namuu yaa akhi. Yawaddu almujrimu law yaftadii min cadhaabi yawmi'idhin bibaniih wa saahibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughniih. Namni hundinuu eeybii yookaa dalagaa, sha'nii, sha'nii abbaa biraa irraa isa duroomsutu isatti jira. Namuu hin bayamoo, hin kufaan yaadee dhama'uu malee way ilmoo tiyya, Way niitii kiyya, way aabbichoo aayichoon, way abbaa warra kiyyaa, way ilmoo tiyya, way aayichoo abbichoon meetu, eena dhab abadan. Abadan. Ilaalatti wan arganii martinuu wal baqata jedhe Rabbi jalla wa'alaa. Mujrimni maal jedha gaafas? Osoo ilmoolee tiyyaa fi haadha mana kiyyaatii fi ilma aayyaatii fi hintala aayyaatii fi nama silaa lafa tana jiru guutuu ibiddatti xuguuganii anuma nagaya baasanii jedha je'e Rabbiin keenna jalla wa'alaa. Osoo guyyaan akkanaa nutti hin dhufne lafa jala haa qophooynu. Maal gidee qabna maa? Gideen nutti hin jiru. Zamana nagaya alhamdulillah. Qaama keeti alhamdulillaahi kunoo. Rizqii kunooti. Ee Namni jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam man asbaha aaminan fi sirbi mucaafan fi jasadi cindahu quutu yawmihi wa leylih faka'annamaa xiizat lahu ddunyaa. Namni biyya keessatti jiru keessatti nagayaan jiru ka qaamni isaa nagaya qabu Ka wanni guyyaa saniif halkan san nyaatu isa bira jirtu akka waan duniyaan mataa miilaan walitti isaa qabamtee isatti kennamteeti jedha nabiin keenna aleyhi salaatu wassalaam. Kanaaf aleynaa an nattaqillaaha subhaanaa. Duniyaa tarra firinxiixxee foon jijjiirraa nyaata adda addaa jijjiirraa firaafiree jijjiirraa ka harki kee bilcheessuu fi ka bilcheessee rabbi si soore jijjiirraa nyaattu kanaa miti. Kaleessa Rasuulli keenna aleyhi salaatu wassalaam Muhammad ibnu Abdillaah aleyhi wa ala aleyhi afdalu salaati wa azka tasliim salaataaf salaama nabii keenna irratti buusa. Sallu ala rasuulillaah Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Bari jidduu waa si yaadachiisa. Ergama nabii keennaatiin darajaan ati argatte tokkoo lamaa miti. Kalee haga nabiin keenna hin ergamin akaakayyoonni tante waan boccee fi waan garteetiniin ammoo tunuyyuu qamashatte ka akka timiraa ka akka dhagaa fi mukaa 360 gabbarti. 360 gabbaruu turte. Waan si ajaa'ibsiisu ummanni teenna ta Qureeshaa ta kalee nu dura ergama nabii keennaatiin qacceen isii citte timira ati ardha nyaattu kana qamashtee kottee fi qoffee itti gootee ceekuu fi harka itti gootee duudama dhaabatu kana gooloo yookaan qalqala keessatti fe'atanii imalaan deeman. Na tiiysi jedhaniin, na dura illee ati deemi, na duubaan illee bitaa mirga kiyyaan illee ati jiraadhu, balaan akka sama'i natti hin buune jalannaan akka lafti naan cinne na tiiysi jedhaniin. Qamashaa kanaan jedhanii beeki. Nama kanaan maraate jettamu fayyaa qaba jettaan ati. Yoo tasa siinqiin harkaa sutte isuma achi ya'i fuudhanii harka tokko irraa cabsanii nyaatan. Yoon sunillee quubsuu dide harka lamuu miila akkasi ciranii illim godhan haga fixatanitti. Ganaa ka biraa qamashatanii gabbaran. Akkanatti asarri amba bu'ee qacceen amba citte. Gaafai 360 atillee yoona 360 ka akkasii itti dabalte kun sirra bahu kanas sitti tara kun sirra bayu kanas sitti tara sila akkasitti asarri si bu'e. Ergama nabii keennaatiin alayhi salaatu wassalaam tokkocha kiyya bichaa gabbarutti Rabbi nu baase. Allah laa ilaaha illaa ana fa'buduun. Laa ilaaha illaa ana fa'buduun. Isa kana gabbarutti Rabbi nu baase jalla wa'alaa. Nabii keenna alayhi salaatu wassalaam. Sihii yoona tartiiba fixatee harree duute birallee farda du'e birallee sima soqan sila. Shee ebalu haaji ebalu eessa jiran? Harree tokko eda garraa kanaa du'e foonsan nyaataa jiran. Shee ebalu eessa jiran? Farda tokko irra naa du'e yoona isa nyaataa jirani achiin dhabamanii dhaqaame. Osoo nabiin keenna hin ergamini sihii yoona bineensaan waliin raqa nyaatu ergama nabii keennaatiin alayhi salaatu wassalaam waan nyaachuu qabduuf dhiisuu qabdu Rabbi addaan sii baase. Oromoon kaleessa wayta akka ati ardha barattee fi ati dagaayde kanatti hin dagaagin waan inni jedhee da'waa walitti godhu dhageettee ati. Waraabessi yoo yuusu sadi yuusa aadaa isaa beekamaadha. Sadi irra yoo tare waa balleessuu heda. Yoo sadi yuuse nagaya. Yuusuun waraabessaa ta duraa jedhe manguddichi. Tokkochummaa Rabbii aqarrara jedhe. Ashhadu an laa ilaaha illallaahu jedha jedhe. Yuusuun waraabessaa ta lamuu wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaahi jedha jedhe. Yuusuun waraabessaa ta sadaffaa bakka jiru maratti ulamaa'a umriin aarawaa bakka jiru maratti ulamaa'a umriin nagayaa jedhe jee. Maa akkai jetta jennaani osoo inni walitti qabee wanni martinuu halaala jedhee harreelee faradoo duurtellee ol guure ani afqabaan du'e barri na ajjeese Ulamaa'a Islaamaattuuyyuu kitaaba Rabbiitiin kuni baktii dhiisaa jedhee gadi harkisee anaa qallaba ta'e, kun halaala jedhee isaa qallaba ta'e addaan nuu qoodee jedhee waraabessi, bineensi danqaraa ulamaa Islaamaa eebbisa jedhe jee. Akkanatti da'waa walitti godha khalqiin kalee. Kanaaf obboleeyyan keenna Rabbi tartiiba nutti haa godhu, hikma Rabbi nu haa waffaqu, hafuura keenna Rabbi nu haa urgeessu, oliin Rabbi nu haa deemu, namoomaa tartiibatti deebi'a. Tartiiba ilma namaatitti deebi'a baarakallaahu fiikum. Lilladhiina ahsanul husnaa wa ziyaada. Warra yoo duniyaa jiru ifaajee ofii bareechifate jannataa fi dabala jira jedhe Rabbiin keenna subhaana. Jannata ganda yoo duuba dhaabatan keessa argan. Ganda yoo keessa dhaabatan duuba argan. Jannata Rabbi harka ofiitiin ijaare. Jannata takkaa wanni ijji teen argin achi keessa jiru. Wanni takkaa gurri kee hin dhagahin achi keessa jiru. Wanni takkaa khaaxira kan kee irra yaa'in achi keessa jiru. Jannata niitiin gandasii tanaan wal hin fakkaanne. Tun namarraa duuti sun namarraa hin duutu. Jaartii ta ar'a asitti Rabbiin gabbarte tana yoo Rabbi fedhe inshaa Allah isii achi jirtu ta homaa itti hin fakkaanne san Rabbi caalchisu. Bareedumarraa huural'eyniin jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam faaya 70 uffattee faaya 70 duyda duuban dhamti koomee isii bul'atti jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ta ardha asitti Rabbiin gabbartu tana isii tana bira dabarsee Rabbiin keenna isii caalchisee si argamsiisuun Rabbii keenna aanjaadha. Qophaahi obboleettii tiyya. Najisa kaanitti buutee kaanii baatee akka malee hin tahinii. Gadaa aakhira zamanaa fuudhaa heerumin hin dhaabata. Gadaa tana Rabbi gadaa tan tee godhe obsaan Rabbiin wal gahi jabaadhuuti. Fuudhaa fi heerumni hin dhaabata. Halaalli hin dhaabata. Haraama biyya qabata. Gurmuun dhiiraa hin gabaabbata. Gurmuu dubartiitu baay'ata. Hattaa yakuuna lilqayyimi lwaahidi arba'uuna niswa. Nama tokkochaan dubartiin afurtamaa sitti irkannee si waliin bulla jettee haga isa jala yaatu takka jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf tartiibatti dacha'a qophaaya waan Rabbi isiniin qabate sabbara. Xaa'aa Rabbii irratti sabbara. Haraama Rabbii irraa sabbara. Musiibaa isin qabatte irratti sabbara. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uuna jedha. Qaddara Allaahu maa shaa'a wa fa'ala jedha. Osoo Rabbiin fedhini wanni na mudatu hin jiru Rabbi fedhee na mudate wanni kun jedhaati akkas sabbara. Sabrii xaa'aa Rabbii irratti Rabbiin gabbaruu irratti ciniinnadha. Gadi qabaa ruuhii qax lim haa gabbaramu Rabbiin keenna jalla wa'alaa. Duubeen milkiidha yoo Rabbi fedhe. Haraama Rabbii irraa gu'i. Akka nama waan haqqisee fi waan tufe itti deebi'een harraabneetitti gu'i irraa haraama Rabbii irraa. Qalbiin kee nuura uffata. Dandiin macasiyaa irraa haqama. Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Wanni gorsi gad isiin seenneef, wanni lallaba kiyya osoo dhageettu isiin najisa kaanii baatee kaanuma buutuuf qalbii isaanii wanni isaan dalaguu turan dandi'eesse jedha Rabbi jalla wa'alaa. Qara namaa kana qara haqaa fi haqiiqaadhaan hubatan kana macsiyaa fi dhanbiin afaan keessa gadi tuma akka madooshaatitti. Hin dooma namichi. Hin doomte namittiin. Doomte moo ati hin doomne of laali of tooyadhu yaa akhii fillaah. Hin firinxiixina akka feetan hin tahina haraama rabbii irraa gu'a. Musiibaa rabbi isiniin qabate irratti sabbaraa jabaadhaati.